Keessa Rabbi nuuf haa tolchu. Gidduu gartee akka hawaasaatti, akka amantaatti, akka masjiidaatti, akka biyyaatti, akka gartee jireenya duniyaa kanatti tolchee badhaasee Rabbi keessa nu haa kaa'u. Ramadaana milkii Rabbi nu haa godhu. Qalbii jismii Rabbi nu haa gammachiisu. Yaada muraada Rabbi nu haa guutu. Yaada muraada Rabbi nu haa guutu. Qalbii jismii Rabbi nu haa fayyisu. Ilmaan Rabbi nu haa ga'u. Diinagdeen Rabbi nu haa ijaaru. Diiniidhaan diinagdeen Rabbi nu haa ijaaru. Ilmiidhaan hifziidhaan Rabbi nu haa ijaaru. Fahmiidhaan Rabbi nu haa ijaaru. Amalaan ilman amaliin amalan saalihiin Rabbi nu haa ijaaru. Fayyadanii dhukkubsattan Rabbi nu na jedhu. Fayyadanii hinnaatan Rabbi nu na jedhu. Fayyadanii deeydan Rabbi nu na jedhu. Fayyadanii xinnaatan Rabbi nu na jedhu. Dhukkubsataa keenya Rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa dhiiraa, dhukkubsataa dubartii, kan qalbii jismiin dhukkubsatu Rabbi haa aafiyu. Bishaan dhugan dawaa Rabbi haa godhu. Ammoo gartee hirriba rafan dawaa Rabbi nu haa taasisu. Toofiqaa fi toohida Rabbi nu haa kennu. Jaallachuu wal urgeeffachuu Rabbi nu haa kennu. Ammoo wal faallessuu, wal jibbuu, gartee wal hassaduu salaamaa Rabbi nu haa baasu. Allahumma ihdina subula salaam. Lana alaa diina al-islaam. Allahumma اختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. Uummata tabbaa kana tabbuma ajaa'ibaa Rabbi nu haa taasisu. Tabba gartee gaafudhootti ilmiinii fi hifziin quraanaa, fahmiin, ilmiin, qabeenyi barakaa keessaa burqee aalama ol ga'u Rabbi haa taasisu. Warshaa gartee diiniif diinagdeen keessaa oomishamu Rabbi haa taasisu. Diidan nuur nuuruma Rabbi nu haa taasisu. Kan qalbii ibsee, jismii ibsee, gartee qaamaa qalbii ibsu Rabbi nu haa taasisu. Abboo Jam'iyyatu Jaami'an Nuur walitti qabama gartee masjida Nuur kana gartee kan duniyaarra walitti qabamanii muraada ga'anii akiraatti walitti qabamanii firdoosiin gala Rabbi nu haa taasisu. Keenya Rabbi nu haa guutu. Gabaa keenya Rabbi nu haa qajeelu. Keessa Rabbi nuuf haa duroomu. Keessa Rabbi nuuf haa arjoomu. Qalbii Rabbi nu haa kennu. Abbaa gidduu keenya Rabbi haa fuudhu. Ammaa fi gartee hisdii fi hiqdii salaama Rabbi nu haa baasu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yaadni fuulduratti dheeraadha. Wanni.